lamaan akka guutaatitti haa faarsinu warri jedhu warra karaa san deemu barbaadetu baay'ee jira har'as. Yaadichi akka yaadaatichi waan jiruuf warri gaafa san ayyaan laallattummaadhaan ofii dhiyoo jala galla jedhee jaarmoo ofii dhiigis ka jaarmoo keen diinee irraa namaan booda nu barbaachisu jedhes warra akka ODF isaan illee nu jiran. Ijoolleen namoonni dhuunfaa ammoo tuqa akka aktivistii hin jedhanii qilleensa irratti qilleensa kana guutanii sagalee Oromoo akka cinaa tokkicha qofa qabatee waa Itoophiyummaa qofa dhaadhessuu barbaadan harree nu jiran. Abbaa fedhee haa ta'u, hayyuu fedhee haa ta'u, Itoophiyaan Jawaar Mohaammed hidhaan ayite, Itoophiyaan Baqqalaa Garbaa fa'aa hidhaan ayite, uummata Oromootiif bo'aa hin qabdu kana booda walabummaa Oromiyaa malee dhiiga ta'e akka hin dhangalaase. Bilisummaa uummata Oromootiif malee tattaaffii takka illee guyyuma tokko illee Mali.
siyaasa rantana keessatti obbo Jamaal ganamo isiniif qabadhee dhiyaadhee jira waliin turtii gaarii isiniin jechaa obbo Jamaal baganagaan dhufte. Obbo Baroda baganagaan dhahidan baay'ee galatooma carraa kana kennu keessaniif. Bareeda haalli yeroo impaayera Itoophiyaa kuni guyyaarraa guyyaatti waan haareema dhagayaa jirra waa hedduutu jijjiiramee jechu torbaannan dabran kana keessa. Wanneen jijjiiraman keessa waa'een obbo Lammaa Magarsaa isa tokko ammallee oduun arraan tana ammaan tana breaking news jechuun bahaa jirtu obbo Lammaa Magarsaa manarraa akkan baane mana akka turan ajajni itti dabree jira kan jedhu miidiyaa tokkorraa dhaga'eetiin jira. Waa'een Lammaa Magarsaa hungama biraatiin uummata Oromoo biratti namoonni afan faajjii keessa jiranis ni jiran. Dogongora yeroo dabre OPDO'n ilmaan abbaa gadaati jechuudhaan ilmaan Oromoo haraan taanetti uummatuma bara 27 guutuu TPLF waliin ilmaan Oromoo ajjeesisaa hiisisaa akka dubartiin teenya gudeedamtu godhaa turan isaanumatti uummata Oromoo sossobuudhaan harqoota gabrummaa OPDO'dhaan turfamu jalatti uummata Oromoo hidhuun ni yaadatama. Warraa isa dorrobee bilisummaa dhalchuuf dhihaatellee rimaya irraa darbanii gara Itoophiyaatti dabarsanii jechuudha. Qeyroon kan wareegamteef Oromiyaa walaba ijaaruu fi bilisummaa uummata Oromoo dhugoomsuuf mootummaa birmada Oromoodhaan filatame ijaarrachuuf ture. Kana garaadhaa dhiitanii aboortii goosisanii gara Itoophiyaa jijjiiranii jechuudha. Arrallee waanuma san fakkaatutu foolatamaa jira. Namoonni gariin wanni foolachaa jiraniif akka waan Lammaan qabsaawaa Maandeellaa Oromoo ta'etti Lammaa cinaa haa dhaabbannu jechuudhaan bifa haari'aan dubbiin Lammaa tuni dubbii Lammii caaltee hafarsamaa jirti. Mee dubbii Lammaa kan akkamiin laalla? Baay'ee galatoomi obbo Baroda. Anigaa akka beektu akka nama tokkootitti waan bara 2016-2017 haa ture san guutuu isaa keessatti hirmaachaa ture. Mariidhaan deemaa turanillee baay'ee quba qaba. Maaliif OPDO'n akka tooftaatitti akka filatamtillee sirriitti beeka. Dogoggora ta'uu isaallee ammoo namoota akeekaa turee fi karaan suni akka Oromoollee hin baafne, Oromoo qofayyuu miti warra filatillee akka hin baafne heera deddeebi'ee sadarkaa wal beenutti keessattis alattis dubbataa ture. Akkuma yaadattu bara 2018 gaafa jijjiiramni dhufee jira. Amma ilmaan abbaa dagadaatti aangootti caaccahee kanaafuu Oromoon furmaata argachuu danda'a jedhee namni baay'een mirqaanuyyuu akka wanni kun dogoggora ta'e baay'ee akeekuu yaalan ture. Gargariin namaa hinaaffaa yookaan ammoo tuyyuu jibbaa namaatiif waan dubba dhufaa fakkeessanii yookaan ammoo nama maraati kan jedhu fa'aatu ture. So namoonni akka kiyya yeroo sanitti namootuma maraati malee. Nama sirriittuu yaaduyyuu hin fakkaatu ture. Garuu adeemsa keessa otoo baay'ee bubbullee hin turin nama baay'eef ifa tahaa dhufe. OPDO'n maqaa jijjiirannu malee uummata biratti waan jibbabneef mee takkaa xiqqoo isii uummata kana ittiin gowwoomsuudhaaf OPDO kan jedhu kanarraa ODP'tti haa jijjiirannu jette. Keessi isii sanuma jechaadha. Anamma Jamaalii kanaa Jamaalii ani jedhamu kanarraa deebiftee baroodaa yoo natti baafte I'm just a simple person. Keessi kiyya tokkichuma maqaan anan jijjiiru jechaadha. Yookaan immoo ol kaatee maqaa biraa badhaasaallee yoo naan jette anu. Uummata keenya gowwoomsuudhaaf akka waan maqaa jijjiiruun OPDO ofidummaa isiin irraa baasu beekumsa isiin qabdu kan biroo dabaluu fi mooyixannoo isiin qabdu kan biroo haaraa fiduu fi wahii uummata gowwoomsuuf karaa kanaan deemamaa ture. Kun hundumtuu waan kaalkuleetii ta'e waan itti yaadamee yeroo dheeraaf dalagamaa ture. Isa qofa miti achiin booda immoo ture lakki OPDO sanuyyuu sin barbaachisu Oromoo amma booda sinni tokkichi kan nama maraa of keessaa qabu. Namni martuu fedhii dhuunfaa isaatiif kan keessa seenu paartii haaraa isinii barbaachisaa. Paartiin kun ammoo bakka badhaadhina isinii fidu, kan guddina isinii fidu Oromoo ta'uun keessa hin barbaachisaa. Nama badhaadhe ta'uudhaaf, nama sooromi ta'uudhaaf afaan Oromoo dubbachuunis barbaachisaa. Wanni isin haasofatan kun hundumtuu iyyuu duubatti hafaadha. Yaada duubatti hafaa waggaa 30-40 guutuu itti qabsaa'aa turtan. Kan ofirraa dhiisaa kan jedhu Abiyyii faatis kan uummata Lammaan achi kaatee fa'aas baasan jechaadha. Hundeen dubbii Lammaaf Abiyyii miti. Ani dogoggorri guddaan qabsa Oromoo keessatti dhalate. Lammaaf Abiyyii irraan dhufe. Lammaaf Abiyyii durillee ganduma diinaa turan, durillee namoota ajjeesisaa turan, sabboontota Oromoo basaasaa ta'ee mataa sekiyuritii ejensii kan ture itti aanaan Dr. Abiyyi
kan teknikali ijaare warra qabee deemaan turu keessaa tokko lammaan caasaa tika mootummaa keessa ture hojii hojjetaa turan. Lamaan isaaniitu sabboontota Oromoo ajjeesuuf ajjeesisuu keessatti walumaqata wanna hirmaannaa qabaa turan jechaadha. So jaraa miti rakkoon. Rakkoon ka ture rakkoo isaan qabsoo mooraa qabsoo Oromoo keessatti uuman. Rakkoo TPLF fi warri TPLF dalagaa ture moonaa Oromoo tana keessatti uuman. Inni sun maalirraa walii hundaa'a? Lammaawwan inni jedhaa ture keessaa tokko Itoophiyaa suusnichi. Itoophiyaa jechaan maalin maqaan isaa waan agartee mataa nama hadoochuu yoo isii dhageenyu yoo isii wanni jennu hin gaggabnaa, hin maraannaa, hin machaa'ufnaa kan jedhu kana. Kana qabsoo Oromoo keessatti as haba qaalan. Namoota dinaa cinaadhaan, mallaqaan bituudhaan, kaan ammoo aangoodhaan hawwisiisuudhaan, gaafa nuuf waan nu barbaannu dareedan kan argatan jechuudhaan. Hawaasa Oromoo kana diiguu irratti TPLF bara 2005 irraa calqabdee waggaa 15 dabare jechaadha. Daangaa malee irratti hojjette. So hawaasota Oromoo keessatti namoota ijoo jedhan hawaasota keessaa hatanii biyyatti galchuudhaan, wallistoota Oromoo keessaa hatanii biyyatti galchuudhaan, jaarmoota Oromoo keessatti rakkoo gurguddaa uumuudhaan, Oromoo keessatti wal shakkii fi wal jibbaan akka jabaataa deemu godhan. Akeekni isaa kana duuda duuba jiru takkitti nuti Itoophiyaadha. Lammummaa Itoophiyaa kana fudhannee Itoophiyaa sana keessatti seenaa qabsoo Oromoo jijjiirre akkatti namoota biraatiin wajjin jiraannu mala haa baafnu kan jedhu duuda duuba jira jechaadha. Maalii fi malli kun barbaachisummaansa waggaa 45 guutuu sabboonummaa Oromoo irratti hirkatee nuti Itoophiyaa keessatti hin gabroomne kolonaayiz taanee sirni Itoophiyaa kanarratti ijaarame kun qawween ijaarame inni jedhu kun Oromoo bilisoomsuu hin dandeenye, walabummaa fiduu hin dandeenye, mootummaa isaa fiduu hin dandeenye waan ta'eef karaan gabaabaan aangootti dhufuu hin danda'amuun karaa Itoophiyaa lakki Itoophiyaan tun sirratti hin fe'amne yaatuu iyyuu matammaan kan keetu iyyuu kan ijaare keessaa tokko jennee uummaticha haa barsiifnu, Itoophiyaa haa fudhachiifnu, kun egaa afaan Amaaraatiin kan dubbatamu ture san afaan Oromootti hiikanii barsiisu jechaadha. Jeneraalonni Adawaatti du'an si'i, maal ka ta'e si'i, Somaalee keessatti ka du'e si'i, Itoophiyaa tiksuudhaaf Eertiraatti ka du'e si'i jennee uummaticha Oromoo kana karaa dhugaa, karaa inni silaa agartee Oromiyaan hin gabroomte jedhu san irraa gargalchinee sun isaan gama sanitti definition jiraatiin victim mentality jedhama jechaadha. Karaa gadaantummaa qorqabbii Oromoo keessatti warri sabboontonni Oromoo amma dura ijaaran keessattu kaabaan ijaare kanarraa jallifne lakka ati saba akkanaati saba jabaadha kunoo hoogganaan keessan nunni goobanaan faatu iyyuu warra Itoophiyaa ijaare keessaa warra miliikii wajjin ture keessaa tokko jenne naareetiivisaa seenessaa dugda duubaan qabsoo Oromoo kan himamu san haa jijjiirru kan jedhu dhufe jechaadha. Namni baay'een quba qaba jedhee yaada gosaa walga'iisaa 2016 biyya Awurooppaatti kana keessatti yeroo san Dr. Henok dura taa'aa ture Changing the Oromo Narrative. Qabsoo Oromoo adeemsaa fi akkaataa isin deemtuuf seenaa isin irraa kaatu jijjiiruu qabna jedhanii mata duree guddaa ta'ee qormaanni irratti dalagame wanni kun as ba'ee jechaadha. Gaafa as ba'u nuti lammii Itoophiyaa waan taaneef Itoophiyaa keessatti demokiraasii fi dajennee uummata kana akkasitti qarraa maaltu nu dura dhaabataa maaltu immoo nu gargaara kan jedhu akka tooftaatti filatutu deeman jechaadha. Akka tooftaatti gaafa filatan wanni sabboonummaa Oromootiin deemu jaarmoonni akka abaa'ootiif kan isa fakkaatan hundumtu karaa isaan deemu barbaadan san irra waan hin gargaarreef they have to suppress gadi qabuutu irra jira jechaadha. Recalibrating the Oromo nationalism. Recalibration jechuun maayini? Yaa dhiiga sabboonummaa Oromoo kana jiddu galatti deebifne kan Itoophiyaan balfine goone kan karaa abaa'oon deemu san irraa jallifne Itoophiyaa fudhattu godhuun irra jira. Sabboonummaa Oromootiin akkamitti Itoophiyaa ijaarra kan jedhu kanarratti teoretikaalii haa dubbanne jedhame baay'ee uummata keenya burjaajessuun itti seena jechaadha. Rakkoon guddoon isarraa dhufte nuti Itoophiyaadha kan jedhu san fudhachuudha, liqimsuudha. Gadaantummaa waan sirni Amaariin irratti ijaaree jalatti jilbeeffachuurraa madda jechaadha. So kanaaf yeroo akka tooftaatti filatan jaarmoota Oromoo jiran kana keessa karaan abaa'ootii fi jaarmoonni haqammaa sabboonummaa Oromoo leellisanii nu baasu, Itoophiyaa nu barbaannu saniin nu ga'u. Kanaafuu warra ammootu gara Itoophiyaa jedhu kana keessa haa filannoo deebi'ame jechaadha. So filannoon yeroo sanitti ture lama. Lamaan kana keessa tokko kafaa'oodha. Kafaa'oon ammootu waggaa 23 guutuu wayyaanoo waan dararaa turteef hooggantoonni isaanii mana dhaa keessa waan turaniif waajjira gurguddaa ijaarratee waan hin qabneef miseensa babal'ichifachuu waan hin danda'e hireen uta'uu hin danda'u, carraan uta'uu hin danda'u, akka laayyootti gama aangootti nu fiduu hin danda'u. Kanaafuu filannoo tokkoffaan uta'uu hin danda'u kan jedhu ta'ee jechaadha. Inni lammaffaa ammootu kakanaan dhala jiru kakanaan nu barbaannu san deemaa jiru OPDOdha. OPDOon caasaa guddaa qabdi, dinagdee guddaa qabdi, muuxannoo bulchiinsaa baratteerti, kaadiree baay'ee qabani, birookiraasii keessa jiru. Namni Oromoos ofiifuu tahe mataa ofiitu bulchuullee tahe achi keessatti caaca'ee jira warri waa barate
harka saddeettamni sagaltamni namni Oromoo waan baratachi keessa jira. Caasaa OBDO kana uummata biratti immoo jibbamtuudha. Jibbamiinsa kana keessa akka isiin baatee fudhatamtu haa goonudha. That is a tactical error. Dhaali bakka dubbiin Oromoo qabsoon Oromoo itti badde bakka kana. Dura Itoophiyummaa fudhachuu saniin badde. Lammaffaa immoo taaktikaalii kan baasu kan aangottu ni fiduu danda'u. OBDO dha waan hundayyuu waan harkaa qabduuf yoo TPLF irraa kaafne nu gahaa kan jedhu murtiin guddaan fudhatame jechuudha. Biyya alaa kana keessattis hawaasa Oromoo keessatti OBDO ijaaruun asirraa dhufe. OBDO faarsoon illee asirraa dhufe. OBDO tti aangoo hafe illee asirraa dhufe. Reformistiin warri akka lammaa fa'aa, warri akka biyyi fa'aa, warri amma jedhamu kun hundumtuu jarri reformistiidha. Kanaafuu is a saviour. Kan Oromoo illee dandamachiisuu danda'u, kan impaayiratti illee dandamachiisuu danda'u humni takkittiin jirtu kan EPRDF keessa jiru kana inni kun ammoo tochi keessa OBDOdha. OBDOdhaa fi humna lama akka inni walii tumsu yoo goone Itoophiyaas ni dandamachiisna. Ofii isaa aangootti caaccofnaa kan jedhu kana keessaa dhufe. So humni lammaffaa kan wajjin tumsina jedhan kun immoo sirna naftanyaa kan leellisu ta'ee argame. Warra amma naannoo Amaaraa bulchicha. Uummanni Oromooti uummanni Amaaraa lakkoofsaan guddaa waan ta'eef OBDOdhaa fi humna naannoo Amaaraa bulchisan dhaadhessine. Gadduu dhaadhessinee, lammaa dhaadhessinee uummata biratti akka fudhatama yoo ka goonu ta'e filannoo bara 2020 bara kana jechaadha. Mei irratti warri sabboonummaadhaan duraan hin qabsaa turan warri akka abaa ofaati harka 20-30 akka gargaratan qofa goone yoo barbaadan paarlaamaa keessaa haa tata'anii sabboonummaan isaanii achi dura laafattee waggaa lama guutuu irratti dalayne OBDOdhaa fi warra Amaaraa sanis fudhatama argachiifne nuti abbaa aangoo taanaa qabsoon Oromoo kan waggaa 45 deemaa turte sun karaa dogoggoraa irratti waan turte. Akkanatti kun filmonnaa fi milkii finne Itoophiyaa taanee Itoophiyaa dimokiraatotaa keessa jiraanna kan jedhu kanatu rakkoo kana fide. So rakkoon kun har'as hin banne. Ilaalchi kun yaadni kun har'allee ni jira. Ilaalchi kun yaadni kun har'allee waan jiruuf lammaan akka guutaatitti haa faarsinu warri jedhu warra karaa san deemu barbaadetu baay'ee jira har'as. Because the idea is not yet defeated. Yaadichi akka yaadaatichi waan jiruuf warri gaafa sana ayyaan laallattummaadhaan OBDO jala galla jedhee jaarmoo fi dhiiges. Kajaaramoo keenya diinee irraa namaan booda nu barbaachisu jedhes warra akka ODF isaarallee nuu jira. Ijoolleen namoonni dhuunfaa ammoo tuqa akka aktiivistiif hin jedhanii qilleensa irratti qilleensa kana guutanii sagalee Oromoo akka cinaa tokkicha qofa qabatee waa Itoophiyummaa qofa dhaadhessuu barbaadan harreen nuu jiran. Yaadni sun har'as hawaasa keenya keessa uummata keessa jira jechaadha. Yaadni kun akka uummanni gurmaa'uun barbaadu. Yaadni kun akka Oromoon ijaaramuun barbaadu. Namoota dhuunfaa dhaadhessuudhaan qofa. Oromoon burjaa jahee namoota dhuunfaa san jala deeme hallayyaa akka galu taasisa yeroo hundayyuu. Yoo agartanii jiraatan warri yaada kana qabu hundumtuu uummataan gurmaa isaanii jedhu hin dhageettu. Miseensa jaarmaa ta'a isaanii jedhu hin dhageettu. Koottaa waliin dhufaa hamarii hannu isaanii jedhu hin dhageettu. Uf dhaadhessuudhaaf, uf dhaaduu qofaaf, maqaa ofii guddifachuu qofaaf isaanii haa ta'u dhageetta jechaadha. Miidiyaa dhuunfaatis tolfatanii, miidiyaa walootis kan irratti kan uummanni hin qabu jedhamu hunda irrattu iyyuu sabboontonni Oromoo kan dhugaan uummata kanaaf qabsaa'an hayyoonni Oromoo hundumtuu miidiyaalee keenya kanarraa almost haqamanii bifa jechuun nama dandeessisuun namoota akkanaatti sagalee ol fuudhee jaarmaa tokko of jala hin qabne nam tokkeedhaan qabsoo Oromoo as dura hallayyaa naqamtee ammas hallayyaa naquudhaaf wal dorgommii kana deemaa jira jechaadha. Kanaaf amma wanti lammaa kaasamu jette suni. Rizervii lafaa qabnaa abiyyi nu galee gara biraa haa deemu malee ammas kaardii biroo kan uummata Oromootitti gadi baasuu qabnaa jedhanii waggaa lamaan dabran kana guutuu yaalaa turan. Mul'ataatuma ture. Laali abiyyi beekii akkanatti lammaa kadhateetti lammaan hin dideenii beekii akkanatti lammaan Oromoof malee waan biraan jedhu kan jedhu kun hundumtuu deemaatuma ture. Sabliminaalii. Garuu rakkoon ta'e maaliin lammaan filannoo mataa isii murteeffatee abiyyi maa wajjin ture waggaa lama kana guutuu. Defense Minister yookaan ministeera ittisaa tahee. Humna waraanaa akkasiif qallaba kennee, rasaasa kennee, qawwee kennee, taankii kennee, geejjiba kennee, gaaza itti guddatan kennee olii gad deemanii akka uummata keenya fixan waggaa lama guutuu hojjetaa ture abayyiima jalatti. Guyyama takkaallee gadi bahee akka mucayyoo Tigreesan mootummaan kun qajeela miti kanaafu aangoo gadhiiseera har'arraa jalqabee Oromoo achitti nan eegina nan ilaalina karaan kun dogoggora jedhee isaa dubbatu hin dhageenye. Har'a abiyyi ofii isaatii aangoo irraa kaasee jennaan. Akka waan lammaan uummata ofii jaalalaaf jecha Oromoo jaalalaaf jecha aangoo gadhiisa ofii fakkeessanii goota Oromoota jedhanii dhaadhessu warri barbaadan kun hundumtuu warra karaa sanirra jiru. So yeroo lammaffaatiif kaardiin lammaffaa kan Oromoo ittiin dogoggorsiisan, kan Oromoo Itoophiyummaa kan ittiin fudhachiisan, kan Oromoo gadaantummaa ittiin barsiisanii seenaa Itoophiyaa kan waggaa 3,000 maalii jedhan san ittiin fudhachiisantu gadi bahaa jira bifa alaatiif bifa biraatiif. Humni kun ofii isaatiin yommuu fitaate miti, ititaa miti. Wanti baay'ee si gaddisiisu maqaan inni itti fayyadamuu barbaadu maqa maqeerra Oromooti.
qu'ero oromo kana bakalama sadit addan ciccirani namu fudani suwan barbadu inni tokko hirira wa mejeda inni tokko mo hiririn barbadu sarra qaba gala jeda ufi sati fuf kesetti tetawani kamnef biyake kesetti jolle iga felafe ufiti numo to fiti kamsaha jirtu burjaje su hawas addan qodu kabiyate biyake sati biyalatille maqam etiopia san indema harras ummata kenyi mo akken hum nangudan akken wolin dagen akken bakatakati ngurmo muacha baye gudda goda jiraicha lamma biye kesetti ummata kenna burjaje su qofamiti kan biye ala kana tae ijolle biye kesetti iga felafe ufi ummata gaddan galastu wala ho daba jiru to heddu kun waye etiopiuma infudan najet waye motu sabonuma doromo bakatu na etiopiuma infudan san nunge sito kanafu isagadilam shesine mallatto sabonuma oromo kante alaba aba qofa kabanne wana chirra haf hindumayu irdeemna malifi alaba san qabachu wandu sabona taninu fakkese ummata kesetti fudatam akkarganu taasisa suna ka taktikali arkatini qabanna sanagaru alaba etiopia gona border regere jedet namni ittiyade karora gudda ummata kenya kana burjaji sani kana deema jiru lamma qofa miti worri iyada san qaban kan abiyu firra arie gafa san bigetti galalla fudachu hango qabachu wa bufan daga dali worri bigetti galenu firra arie hundumtu arra ari dan dallazudan abiyu arie ra kana fu lamma nabba kenya isa qomatu nundan damachi san jedu kana asia jiru kana wodi deema jiru wali galatti woni lamma ra wujji wali dam garu dugal la farre jiru qote bulan oromo ti fatte oromo ummanni oromo ballan mass oromo people manni guddan kuni oromia barbadu rakanke oromia tanaf wore gamani baradargi ke sabar kutor bagutu oromia wore gamani sabbonuma oromo diga filafe isan chapsani dangala sanini sabbonuma oromo sadarka kanagehe afan oromo len akka afan hujiti hibarnota tahu oromia len akka nanno biyelleto ba takamil kanawu biga isan kafalamida garu yerohund hayyonni oromo kuni garu ma etiopia didan oromia wolabo mutana himbar badana badan fakkenya ma worren magarte biya amba kanarra addabilsumma oromo didani opidio wonni filatanif opidion wan etiopia jiraachisu barbaddu sababni biran jiru jettu kanaf opidio filatani opidio jala de mani jettu lammanillen etiopia susnech die wonni dandi sanir demef wanuma walabumma oromia kana ukam sufi jettu hayyonni oromo kun sena oromo oso bekani ummanni oromo gabromu nisa colonized town nisa ifani fatti minilikin conquer godame weerarame akummanni oromo kun colony jala kufoso lalani arkani etiopia tan filachu isani kun malirra etiopia tan filata malirra arkatani wan ummanni oromo irra weregama behebara futtemishan biga namoti heddu lubbu namoti heddu sanitti mudatu dabbe etiopia tan filachu isani kun malif ummanni oromo len akabe ho qabu malif hayyonni kuni amma madenge dero qeyron warega namakum shankennitu oromia oromo nabbabiyati oromian nibil somti jechati warega mamale takka etiopia maqan doine takka laba etiopia len fannifanne jollentu diga oromia warega mun etiopia tursi su hayyonni oromo malif barbadan baye gala tobi I think hayyot oromo jenn hundum walitti qabawan te fundamenti kakkasi namne addad damati to ko kesettu ilminama kun addad mati mato ko kesettu ana fobuleyan kiya yo kasi fobuleyan kan ki addad ta wudanta so nitu mata gara million shantama jaatama kesettu woli galatti ayyonne oromo hunde akka gechu ndende there are people who are writing oromo history worri sena oromo barrese sena oromo motu yikuno kana fakata sabunuma oromo formata oromo ti iti oromian sena gabu fatadin nurratti worri alagan dhufe male nullalu worri Ethiopia jirus baye jirachu so garu hata utemmo hayyotu morumo kana kesa mo worra mahalla wanzani demu jir look rukku dubbin guddam ma tifakkate sinni gabron fata tokko akkeni umri dera yero dera bultu dandahun ummatu magabron fata san kesa collaborative class worre satum su umata isagan dimo akkeni tumatu tokko fude hawasu masati rabbahada tirayu fude har mose gudise enyu masa jijire internet terum sise amanti sa jijire socialization jiranini gudindu nama ke setti namichi ani ebalu male ebalu mitakken jidu tasi sodan ni bijaken ke setti sinin amasa namo walla folla jisu baro era de matur policy imamata motum man bafate nicha is a designed policy
itti yaadame oromoo kana jijjiiruu qabna eenyummaa isaa jijjiiruu qabna wattaaddaroota keenna isaan keessa safar qubachiisuu qabna ilmaan wattaaddaroonni keenna akka isaan irraa dhalchan gochuu qabna tigree keessa qubachiisuu qabna eenyummaa isaa akka jijjiiramu godhuu qabna kan jedhu kun mootummaatu itti yaadee karoora baasee mallaqa itti gannaqee oromoo jijjiiruudhaaf eenyummaa isaa tuffachiisuudhaaf of jibbisuudhaaf waggamee qabdi. Olmoos waggaa 150 kana guutuu irra dalagamaa ba'e. Kanaaf wanti jirumaa inni gama tokkoon waan mootummaan itti hojjetaa bahe kanatu iyyuu the legacy of this colonization waggaa 150 kana legacy isaattu oromoo keessa hawaasa keessa jira. Afaan keenya ka dubbatummootu ka oromoon teentu jira. Kaan oromoodha jedhee nutti fakkeesse oromoo keessatti guddate eenyummaan isaa nama biraa otoo taatu jibbaa oromootiin ka guddate ka aadaa oromoo beeku ka seenaa oromoo hubatu. Kanammootu iyyuu fedhiin isaa bakka biraa jirtu jira jechaadha. Soo namni afaan oromoo dubbate hundi oromoodha jechuu hin dandeenye akkasittis quba qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Warri kun hundumtuu yommuu jaarmaa oromoo keessatti caaccahuudhaan warri akkasii kunniin hundumtuu gara silaa oromoon barbaaddu deemuurra gara oromoon hin barbaanne deemsisuu irratti baay'ee wareega godhanii deeman. Maaliif kaayyoon isaanii guddaan sirni amma jiru kun akka itti fufu achi keessatti immoo aangoo argatanii qananii'anii akkuma abbootii isaanii jiraachuu waan barbaadaniif. Oromoo keessatti asseenaniitumaan karaa irraa jallisanii karaa irraa fuudhanii garas deemsuu barbaadu. Warra akka abiyyifaatti kun warra akkasii kan jechaa dha. Kan biroo jireenyi ilma namaa kun yeroo maraa filannoodha. You choose from even the worst cases. Haala hamaa keessattuu waa filatta. Waa sadii afur filannoo yoo jiraate kan irra hamaa hunda dhiiftee haga tokko kanan naa ooyya jedhee ilmi namaa filata. Rational selection jedhaniin warra ikonoomiksii warra akkasii kun namatuyyuu itti yaadee ofiisaatii anaa isa kanatu naa ta'a for self interest jechaa mataa ofiitiif. Kana naa ooyya jedhee filata. So Oromoo keessa namoonni jireenya mataa ofii dhuunfaa ofii filatan warri keessattuu gama ogeeyyii atamma jette kun yookaan hayyootaati jette kun lakkoofsaan ni jiru. Maaliif impaayirattii achi ilaalani diinagdee qabdi, dippiloomaasii kan gargaaramtuudha, waraana qabdi, poolisa qabdi. Yoo kana ilaalan humni kun injifatamuu hin danda'u waan jedhu kana qorqalbiin jilbeeffattummaa waan itti dhagahamuuf. Adii simpaayirichuma kana tajaajilee asitti yoo anaallee aangoon eeganii eega tokko yoo anillee diinagdee argadhee jiraadhe naa ooyya malee inni saba jennuun kun inni kun agartee injifannoo waan hin finneef karaa inni sabni deemu kanarraa jallisee karaa ni barbaadutti oofuun irra jira. Filannoo akka tamma duratti jettee san ijoolleen Oromoodhaa alaabaa qabattee ka guyyaa takkayyuu waa Itoophiyaan dubbatin waa'ee Oromiyaa qofa haasofu san isaaniif dhimma isaaniitti miti. Karaan sun milkii fida jedhanii waan hin yaanneef aangoon nu fida jedhanii waan hin yaanneef abbaa diinagdee nu taasisa jedhanii waan hin yaanneef. Hanga feete otoo ijoolleen teenna waa'ee Oromiyaa dubbattu, waa'ee Oromummaa dubbattu, alaabaa Oromoo qabattu isaan karaa irraa jallisanii wanni namni kun hundumtuu Itoophiyaa ijaaruudhaaf deemaa jira jedhanii ola loofu jechaadha. So it is by choice. Waan hubatan dhabanii wallaalaan otoo hin ta'in sirni kun diigamuu hin danda'u. Kanaafuu anaaf bakka hin kiyya eessa kan jedhu kanaan filatanii deemu. So dhimmoota akkasii kanattu baay'ee walitti xaxaadha. Inni kun ammootu iyyuu injifatama already qolqarbiin isaa calqabumaan dhaloota irraa baga guddinaatitti olaantummaa nama biroo fudhate isa jalatti waanuma namni biraa jedheen ati Itoophiyaa jedhanii eeyyee an Itoophiyaa atamaaroo jedhanii eeyyee an amaara afaan keefa an amaara jedhanii eeyyee ka jedhu kanatu iyyuu jira jechaadha. This is due to miseducation. Eenyummaa Oromoo waan sirni Itoophiyaa sirni kolonaalizimii hin barsiifneef gootummaa Oromoo waan hin barsiifneef hayyummaa Oromoo waan hin barsiifneef dandeettii Oromoo waan hin barsiifneef. Seenaa Oromoo waan hin barsiifneef, sirna Oromoo waan hin barsiifneef, Oromoon beekaadha, Oromoon goota, Oromoon dandeettii qaba kan jedhu kun isaanitti akkamaan dhagahamu. Kan isaan beekan gootaa fi jabaan isaan jedhaniin sirna Habashaa warra leellisu. Seenaan jiru seenaan Itoophiyaa kan barsiifamu gootni nugusoota Habashaati. Beekaan nugusoota Habashaati. Qabaataan warra Habashaati. Kanaafuu inni maal jedhee of yaada Oromtichi akkasii kun diituu misidikeeshin mana barumsaa dhaqee gaafa gadi bahu of hin gaafatu akka fardaa farree leenji'ee itti fe'amuu malee. Of gaafachuu dhiisee jarjalatti qolqalbiidhaan waan kufeef Oromoon immoo beekaa faayidaan qabdu beekii Oromoon immoo bakka takkayyuu hin geessu miti jedheetu olma jalatti galee hawaasa isaa burjaa jeessee ofiillee burjaa jedhee ijaaramuu dadhabee nama jala deema jechaadha. Rakkooleen baay'ee hedduu jira. Kana garuu irra aanuu dandeenya akka sabaatitti eeyyee ni dandeenya. Waan amma Itoophiyaa kana laalchisee Oromummaa fi Itoophiyummaa kana laalchisee seenama qabsoo Oromoo yoo laalte guyyama tokkottuu jaarmanii tokkichi kan maqaa Oromoo himatu. Jaarma Itoophiyaa ati jedhee of jaaree hin beeku. Meelaal dubbii sana gadi qabe. Jaarmayni maqaa Oromoo himatu. Ani jaarma Itoophiyaa ati jedhee kan maqaaf ammoo gaafatan jiru. Takka. Lammaffaa warrummaan maqaa Itoophiyaa ati dhammootu iyyuu waa goona jedhee maqama Oromoo qabate iyyuu jechuudha.
barabara jarrafa katiyam jittisan ENLF jar majidamtu Ethiopian National Liberation Front Kenya fi Hussein Sarafat Hussein Futurafat mana kasi ke turat ya ni sani ero sani tismal jada sabab sabamu te barayo tum si banne male oromum manille bakka godde de tu Ethiopia tan kawchu nuru jira be sani ngenje garu ENLF okala masadi qalan turu umrinza why because this accepted how we ummata oromo ti wajjin de dambobo manne oromo ka bo wajjin hegere manne oromo fi ya do wajjin wan injiref even though she was in surafati she kayu to tahu kadilana ma birat birat te garte sababa manti tu yufu tama gudda argachu ni samaleyu fudatamu dadabe etiptu mansun badde arkati fashal maltu te this is in 1970s la de gunuga afurtama mama durecha wogga afurtama gutu kan oromo ka hatti bikle dagage sadarka kan ummat oromo ge wan sabonu ma oromo rat irkate ka etiopiu ma balfatu ka etiopiu man sinun sinna kolali tahu be ka oromon gabrumma sajalatu kufta jedutu warasa bonumma qabsa yakofat oromo singe lubbu sanit dangalasani diga sanit dangalasani lubbu sani oregani etiopiumman oromo of dofumma etiopiumman oromo of dofumma oromo of hiyumma oromo of wallalumma wani sagat cisisu ka isadama su sirna dama sa yacha etiopiumman sirna dama sa ti oromo oromumma wallalkise afansa wallalkise adasa wallalkise ufille wallalkise dama se nama biratti kabulchu male etiopiumma wan biranka the whole meaning of etiopiumma for oromo is really sinna damasati ka yennuma ke si wallachisocha ka seena kan ke si wallachisu ka afan kan ke si wallachisu ka ada kan ke si wallachisu kana ma kan ke si wallachisu kan biye kan ke si wallachisu ka sirna kan ke si wallachisu sirna damasa kana wurde mi hundumtu inyatame oromo fuzbu atakku yata ka bosanin began ethiopia gelan sane fiswa bosanin began male ethiopian sun isane sun ethiopia ru finjichu haya lamale imbar badun elementin oromo ke sejira jeni wa yadani yotikati kanafu yu hanga harra wodi de majru akkubatan bijette hayyota biro kan mudur etiopian yatsan qofamiti hanga harra wodi de majru fakkenya fi yaro mamma kanatti kuma lama sadde malmal kana kesat namne kalamma da defame sinjiru namne ka jawarda defame sinjiru namne ka babakala fati wa etiopia da dese karana gatin qabso bin etiopia jijiru jinjiru garu etiopian sunyata no yirti indifne akkuma namo tabranya ta ne jirti enu tu dogogora chara dogogora rajiro yette worranya ta majru kana ማሊፊ ኢትዮጵያ ዋን እስኪ ተገጁ መልቶ ገታርቲ ገሩ ኢሳን ሆምናን ካራ ደጎጎራ ፍለተኒ የሮሁን ደሃለየት ደሙ ሐዋሳ ሳለየት ነቁ ንትፎጃ ኩንጂ ጅረሙ ከባቆርቀልቢን ከና ሐዋሳ ከነከሰ ኡመተ ኦሮሞ ገልገላ ገነ ወጋ በር የሮ ሰዲ ቸራን ኦሮሞ በደበክ በረደርጊዳ በረደርጊዲ አንጉት ዱሁ ኃይለ ስላሴ አንጎራ ከቡሱ ኡመተ ኦሮሞት ቆናን ቡላ ኦሮሞቱ ሲንገበሩ ጀደ ዲደ ኢትከኤ ቆናምቡላ ለፋንደ እጆለን ኦሮሞ ቲቪ ወተደሮኒ ሱተ ሱተ ተመከምት ቀብሶት ራውልዳ መጫቱ ለማቴ ገሩ ቆናምቡላን ኦሮሞ ኩታሌ ኦሮሞ ከነከሰት ባለ ተረርግት ጉጂት ቦራነት ይሎ አባ ቦራት ወሎት ሸዋ ከሰት ወለገ ከሰት ዲዴ ሞቱማ ሲንገበሩ ሲንተነ ይሄደ ሶ ሞቱማ ኡመኒ ለፋንደ የሰን ሰበበ ደጎጎራ አይዮ ሳከም ጀኑ ከናቲን ኢትዮጵያ ቶልጂና ኢትዮጵያ ሱፒኖ ተጀደኑ ኡፊለኛ ተማኒ ቀብሶን ኡመተ ኦሮሞ ለኛ ተምቴ sirna namanyata worra wotadderota etiopia arkati dachatecha barakum lama kul sagalle wanu makkas wal fakkatu oromo kunne so sirni etiopia oromo nyachu male oromo da wabu zembe sabonto da oromo ballesu worra etiopia gidulle ballesu ko bujinsa barakum kul kuna ma kul sadeti mo wanamni martu janar lama magarsa ka suse yere mulle kuna mamma susi nisa esedarka kana ne segetirti abiyinille buru kana ma susi nisa bakko sanja segetti baizwe they will not get anywhere malish fundamentally hundedan ethiopian ma fi oromumman dinumma qabal dinumman zani kunemmotu namo mekoferati ben irkate ethiopia jiraachitu worri barbaadun dumtu oromo samu barbaada oromo lafa balla arqu batera qabeenye gudda qaba kanafoyyu oromo tanasamu daf qorqalbi isa cabsu qamna iyyomsu qamna wallalji se wallalji nefdu bedubachu qamnu qanwani jiru kuwanjiru ati digu oromo tikoin qabata kebegnan ኢትዮጵያ የመራ ተሸክቲ ዋን ሸከምቶ በትዮመራ ዱአፍ ቃዲማ ማዳጫ አጀጫፍ ቃዲማ ማድ ሂዳፍ ቃዲማ ማድ ከነራ ቁልቁላው ደደበኔ ቲጆለን ከኝኩኒን ገልገላ ገነማ ኡፊሌ ደረረመኒ ኡመተ ገኘስ ከደረረማ ይረኒ ሶ ከነራ ሐዋስኒ ከነ ቁልቁላው ቀበ ጀራ ከናኒ ቲቤ ቁልቁሌ ሰይቱ መጀረከኝ አገልገላ ገነማ አኩ ሆላ ሆሆላ ወና ጎራሙን ኩኒስን ራለ ሐዳበቱ ሐዋሰ ከኝለ መቃ ኢትዮጵያ ከናን ጎራሱን ራዲሳ ዳባ ይደ ኡመኒ ዲዴ
biyya fi barbaadachuun dirqama jechaadha. Keessattu dhaloonni haaroofu. Yeroo namni tokko alaabaa abaaboo si afoo qabee Itoophiyaa sitti faarsu wanni sun akka sirriin jirre waan walfaallaa ta'u beekuu qabda jechaadha. Yeroo namni tokko Itoophiyaa sitti faarsaa minilikiin ammoo hin barbaadu siin jedhu loojikaal faalaas jira. Maaliif? Itoophiyaa kan uume minilik. Itoophiyaa faarsa taanaan minilikiin illee faarsaa jirta jechaadha. Oromoo gowwoomsuudhaaf garuu akka nama Itoophiyaa jaallatee minilikiin jibbee fakkeessuun sun keessisi dhara jira jechuudha. Soomanni keenya beekuu qaba. Sitti fakkeessanii sabboonaa fakkaatanii gama tokkoon waan Oromoo haasaa gama tokkoon mallattoo Oromummaa harkatti qabata gama biraatiin Itoophiyaa sitti faarsan taanaan wanni isaan siqaa dhimaa jiranii fi legacy of Abyssinian colonization. Hegereen tantee sirna Abashaa fudhattee Nugus Minilik nugusa keenna ture. Garuu nugusa keenna haa ta'u malee nama badaadha Oromoof hin taane ammoo nugusa keenna ture jettee akka ati qorqalbiin kan bara baraan waggaa kumaatamaaf wadhaantummaan mataa kee keessa buluuf dalagamaa jira waan ta'eef. Kun ammoo maallaqa guddaan itti bahee, diinagdeen guddaan itti bahee, biyya alaatiif biyya keessaa nama Oromoo bitaniitti dalagaa jira waan ta'eef karaa kanarraa baay'ee of tiisuun qulqulleeffachuun baay'ee barbaachisaadha. So waliigalatti wanti waan kana oofaa jiru humnota adda addaa kan Abashaatiif kan Abashaan ta'in illee dabalate Oromoo keessaa hawaasa kana keessaa namoota afaan qaban arraba qaban jedhanii yaadan bitanii Oromoo wal keessa gargalchanii wal keessa faallessanii deemamaa jira jechaadha. Ammuma kana yeroo ammaa kanaan agartaa beeke. Qeerroon yeroo hiriira baatu inni tokko jinaa tokkoon maaf hiriira baate jedha. Inni tokkommoo maa baate jedha. Inni tokkommoo mana dachee jedha. Inni tokkommoo dacha'uun qabdu jedha. Namoonni kun hundumtuu ati ilaaltu dhuunfaan deema. Kopha kophaa deema. Waan ijaarame keessa hin jiran. Waan ijaaramu hin fedhan. Oromoo ijaaramu dhagahuu hin fedhan. Ijaarame jedhaniis hin gorsan. Jaarmoota Oromoo kanarraa hin dubbatan. Namni Oromoo keessattuu yommuu jaarmaa sabboonummaa qabu taanaan akka diinaatti ilaala. Beek fuulduraan mul'ata. Namni Oromoo xiqqoo muufi gaafa hin arga. Jaarmaa sabboonummaa hin faarsa jedhanii yaadan tokkichuma arganii jennaan dhiiga isaaniitu danfa. Maaliif karaa gabaabaadhaan Itoophiyaa tana keessatti ani aangoo qabachuu qaba? Karaa gabaabaadhaan Itoophiyaa tana keessa seenee mallaqa argachuu qaba jedhanii waan yaadaniif wanni sabboonummaa kun ammoo qabsoo barbaachisaa waan ta'eef qabsoon itti dhufte isaan karaa gabaabaadhaan aangoo fi mallaqa sana argachuu waan hin dandeenyeef dhiigni isaanii danfa jechaadha. So uummata ijaaramuu barbaadu hin barbaadan. Maal kopha kophaa mataa xaxanii kopha kophaa isaa kopha kophaa deemu kamariin hin jirre jala hiriirsanii fakkeessanii beefasaniin uummata keenya hallayyatti oofuun baratameera. Kanaaf uummanni keenya kan ofirraa dammaqee diduu qaba. Keessattuu yommuu namoonni uummata keenyaan deeman keessattuu warri masjiida keessatti charchi keessatti galma waaqeffataa keessatti uummata keenya gorsuun isaanii male karaan kun karaa badaa waan ta'eef warri kopha kophaa deemtan warri uummata keessa burjaajessitan warri waa'ee Itoophiyummaa dhaadheessaa Oromummaa qaqqabsiisanii jiddu galeessa guudheetti sabboonummaa Oromoo kan Itoophiyaatti ijaarra jettanii deemtan ofiifuu nyaatamaa jirtu ofiifillee tolle uummataafillee tolaan jirtani dhaggeeffadhaa gattaa jedhanii namni akka waliin dhufee waliin mari'atee Oromoon waliin deemu taasisuun malee haala amma jiru keessatti diinni gama tokkoon Oromootti halkanii guyyaa duulaara. Eenyummaa keenya irratti hundaa'e qabeenya keenya isaa waan barbaaduuf kabiyyaalaa jirutti duulan. Kan biyya keessa jiru lubbuu ajjeesan, kaan hin hidhan, kaan hin adamsan, inni biyya alaa jiru hojjetee akka uummata ofiin gargaar, sagalee tokkoon dubbatee akka uummata biraan dhaabban facaasuudhaaf halkanii guyyaa barruu meeqaa meeqa, miidiyaa meeqaa meeqa irratti, waajjiroota meeqaa meeqa xalaa barreessanii uummata Oromoo rakkisaa jiran. Keessa keenyatti immoo deebi'ee warri nu facaasu kun dhaabbachuu qaban jechuudha. Keessa keenyatti kan diinni alaa dalagummaa miti, kan really control that nama Oromoo waan ta'eef, alagaa waan ta'eef, eenyummaa isaa beekna waan ta'eef ofirraa to'achuu dandeenya. Kan baay'ee nu rakkisuuf deemu humna diinaa jalatti tooftaa birootiin kan nu hidhu kan humna diinaa jalatti nu tamsaaseetiin Oromoon akka gufachuu taasisu kan keessa keenyaa kana jechuudha. Inni keessa keenyaa kun akka inni gadhaabatu, akka inni tasgabbaa'u, ofittummaan akka dhaabbattu, Oromummaan akka dagaagu, namtokkee nuti namtokkee nugusa taasifamu kan qabsaa jirru. In fact that's anti-Oromummaa. Maaliif aadaa Oromoo keessatti mootii wanni jedhu kun iyyuu mataan isaatu iyyuu hin jiru. Oromoon is a collective society hawaasaa walootiin waliin murteeffatee. Waliigalee deemu. Aadaan Oromoo aadaan sirni gadaa akkas nu barsiisa. Kanaaf warra akkasitti deemu kana hundatu iyyuu faayinaansiin gama biraatiitti dhufa, bakka biraatiitti dhufa. Nama dhuunfaa waan ta'aniif eenyu akka itti dinagdee kennuuf hawaasicha arguu hin danda'u. Isaan immoo qalbiin isaanii bakka dinagdee san jirti waan ta'eef waanuma hin jirre hunda dhaadheessanii miidiyaalee keenya kana irratti caaccaanii uummata burjaajessu, uummata gargar diigamutti jira waan ta'eef kun Itoophiyummaa fi aangoo karaa gabaabaatiin ni arganna jedhu san keessaa maddaa. Sun egaa bara sanitti hin dhaabanne beeku ODF fa'aa fakkeenyaaf oolaaltu taate
oto opidio nu garam demti esageti him bekin jarma kenna digne jirra amma bodo opidio tane irra nu tipya da kiro kana fa labsa ngicha opidio an sunu bilti genna tatimo opidio tata ituf duno ton bekin. This is very wrong judgment. Ilmi nama wan hagana tikko tana oton tilmamin akkamit jarma ofi dige dinat tikenne sinna naftanya harkat gale ofi sati afan qabate amma motu mata genna ke dubatan ille bayonna. Very wrong judgment. Abi je faranji kanati judgment determines la akata nati wanto ko timurte so to yero to ko yero la ma yero sa di dogo gora tanan hawasi sigelan di malifi at judgmenting kan kiyo kam mur dan detin wa murte so da ba ye darre da sin jeda darre Hillary Clinton ga bi kanati presidentum ma la dar gumtu kezi to ki chokofan judgmenting si sirri mi jeramte akam film ta sin kunis mali ga fa bengazi da rakon da la tu libya ke set talan sitti barre fa bi o to sitti mamu akka akka garte ambassador ke nadu judgmenti kan ke tu yero da wan murtin fudati ajje si se wante lubbu na make na ti vitiga fatam tayani ala wan takkiti tana ke tin si la fatti garga oromo ke satti na monni murti do goggara afuri shan irade di bani fudatan garu aga malle akuma wan garte murti si fudu dandani akka wan strategist tani akka wan bekop su gudda kawali tofta ba sanitti namni ke nyar kadau fi barbad. It's very wrong. Namni judgment isa akkatan wa itimurte su kalesa da gogorata har wa yayun dandan kajela garu yaro sadi firde beni da gogorun hurmatan tau ala ka fakenya namo da baye kasun danda makana ma da wato tikko na matin tolle male yaro me qame qanamnun man tokkichi murti da gogora dalage umalli ke nyimmo ka wan sirri da to diplomasi ki satille be ki faranji ne sabeti malta tan jira ke ne sayala da wuro sin jira jira wato jana garu amma salamma da su wani dufa jiruf male namicha woggala magutu otone argnu murte fajju dadabe ufi sati fu ratahe ummata oromoti wa murte sudi si ufuma hu anta hu wallale oto indi ta oto ki ta e gororu abiyu du du bandfe badasi jere aren akwanin norom wala yade woyitit kuno amma ka gondi ke san fe jira woggala magutu abiyu to kam sinun je chura worri judgment ni sani surriyadu ni sani atamata mutta sayasu barbanicha surriyadu tatama kana ke sa bondanga mari barbakiza uftahun dangamali barbakisa sabonum mawromo guddu sojittun dangamali barbakisa jar moota sabonum mawromo ror hojjetan ijarun gurmesun ummadne akka ijaramu kakasu barbakisa na wanni kunundumtu ko bako bafi gumale ummata genyan gurma yorosan jidin egetu bayina rakolen kun furum qabat atattama koton turin because yo tura deme ummata genyan kabiyala jurus gargar facase ummata biyeke se jurus burja jesse kero biyeke se jurus abdi ko tachise dina afsatile sinna naftanya debi bikala juro kadagaga juro kan abiyi fis worrisa de lelu fis hamile kenne ummata oromo ammotu hamile ko tachise sinna naftanya ko wagade ba shanta matore no jennumiti akuma biyi da data juro ka kuma wagga kuma tilakamu ummata oromo debi jaram danda. In fact hawasi to ko badun danda ummani to ko dunya raballe famun danda. It is possible, it already happened bakaydu ta lakko san gudda tahun murtesa miti tekesun dandenya lafaballo kabachun murtesa miti dipisun dandenya gene mallas dada tature. So wan kuli practically adunya demu dandawu amma ga bakkendo tisirre facchu kamnu sadina ka alanu tuhu mana kenna kesa sirra kam rakkon oromo guddon kadini biye nukesa tojitu ummata afrika ke hetti lakko to koffa flafam lamma fa irju oto gurmai biyo fi bulfachu de isiti nanno sankuti afrika yumata sala bulchu dandahutu burjaje nukesat akkamalet gargar nuqodani yanni kenna hirame ijaramu dadamnet rakko kesa jirincha rakko kana kesa bo yada oromo gargar bas ka ijaramu fintol qabso oromo ma kuno jar motar ka bafnerra ummatatti kenneerra jar motar ka bafte esmi de qabson duru kam ummat oromo ti qabson oromo jirenna isi ke hetti yero nisin qabso ummat oromo ntein injiru mali fi jarmoto moromo ka jaramin turan sanke hat harki calan loltu malin loltu oromo harki sadde tamni sagal tamni konnam bula oromo kana wakachun indanda kana gecha malin qabzon harki sadde tamni sagal tamni duranyu to matati wanu ma an harati dabalamef wanu ma an harqu be lakka hejede maqa garte mana barumsadi nu kennan kana lakka haduf qabzon tuni ummat harka bate jirti duran dinanatu debi segechun. It's very wrong. Dogo gorri kajiru maen ati kamso ke santur reref arga jirta kana huan kamso doromo ummata ti devit sitti fakkate ta male na mina kana yaddu kun kamso doromo takka ummata romo arka batin be jarmo tar kabab ne ni jarmo toftan malin ak ummani jarmo ta kana ke sensen
akkum manni ni jaram akkum manni hogana gaari yee qabaachun dandeenye akka jaarmoonni keen hin guddannee fi namoota uf dhaadheessanii jaarmaan alatti waan barbaadan ummata irratti murteessu barbaadantu kana oofichaa kun dhaabbachuu qaba. Ummanni keenya gadi bahee dubbatee jira keenya wanni bifa kanaan deemtan hundumtuu nurraa dhaabbadha. Yee dandeettii keessan beekumsa keessan ittiin gurmeessa ittiin jaarama bakka takkattis arguu barbaan jedhee ummatichis dubbachuu qaba jechaa. Miidiyaaleen keenya kanarratti dhiibbaa godhuu qaban. Nama miidiyaa irratti affeertan hundumtuu ati jaarmaa kam keessa jirtaa maaliif akka uummanni ijaaramu hin gorsine jechuun danda'amuu qabama. Maaliif akka uummanni ijaaramu maan gorsine miidiyaa kanarratti fidanii jecha. Miidiyaaleen adda addaa kan nama affeertan kun hundumtuu mee ati abboo isa dhaabattee jirta hawaasa kam keessatti miseensa taatee jirta jaarmaa kam feetee jiru kam keessatti isa miseensa taatee jirta maal gumaachaa jirta akka uummanni ijaaramu jedhanii gaafachuu barbaachisa. Karoora diinaa qabatanii uummata kophaa dhiisanii kophaa fiiganii diinaaf hojjanna jedhanii al tokko faranjiin nu harka jirti kun akkanatti faranjii harka galfannee irra isaantu nu gargaara. Al tokko mootu beeyitaa amma kun amma mootu Tigiree uummata kaaniin waan wal loltee jirtu isaan wajjii tumsina. Waa meeqa meeqa uummata keenyatti asanaa ta'u Oromoo dhiisanii kophaa deemaa jecha. Kanaaf hundeen rakkoodha. Abjuu karaa gabaabaan maqaa Itoophiyaa jiru kanatti fayyadamnee faranjiin illee isa barbaadde waan ta'eef sababa sabalummoonni biroo illee isa barbaada waan ta'eef Oromoon ni ijaaramu waan ta'eef. Karaa gabaabaan aangootti dhufnaa Itoophiyaa kana dhaadheessinee warra jedhu kana keessaan rakkoon Oromootti as maddaa jirti galgalaa ganama. Uummanni Oromoo harki 89 Itoophiyaan maal akka taatee hin beeku yoo gaafatte. Oromoo qofa miti sabaaf sablammoonni Itoophiyaan maal inni hiikkaansiisa jedhanii nobody knows. So the problem is warra silaa agartee mana barumsaa seene kan silaa uummanni keenya herregatu nuun deema jedhetu sirna kolonii jalatti waan kufeef sirru yaadduun isaa gadaantummaa waan fudhateef. Isa jalatti bulla jedhee rakkoo kanammoo irra aanuun ni danda'ama. Dhaloonni haroofni warra yaada akkasii qabu hundumaa dhaggeeffachuu dhiisee abbaa biyyaa haqaan biyya ofiitti irratti mootummaa ofii barbaadu filachuu akka danda'utti gurmaa'ee ijaaramuu qabachaadha. Miidiyaaleen Oromoo kawaan kanaan faallaa dabarsan hundumtuu karaa dogoggoraarra akka isa deemsisan hubatee diduu ni qabachaadha. Keessattuu irra kan jajjabeessan jedhu miidiyaa irratti ol ba'anii akka waan qeerroon Oromoo 2, 3, 4, 5 jirtu. Inni tokko hiriira waamee jira, inni tokko immoo hin waamne, inni tokko dhaabee jedhee ni jira, inni tokko immoo tubbayee jedhee ni jira, inni jedhu kun hatattamaan dhaabachuu qabu. Miidiyaaleen waan akkanaa kana keessatti qooda fudhataa jirtan Oromoota uummata biyya keenya keessatti lafee fi dhiiga ofiitiin qabsaa'aa jiru itti taphachuu waan ta'uuf irraa of adabuun akka malee barbaachisaadha. Hawaasichis gadi bahee nurraa dhaabaa waan akkanaa jechuu barbaachisa. So kana wanni jechuu danda'u it is very delicate. Haalli amma keessa jirru Oromoo. Waan biroo hamtuudhaaf caalatti saaxiluu waggaa 2018 caalaan saaxiluu deema waan ta'eef pilis namni waamicha olii haa godhu dhaamsas olii haa himu kana jechuu barbaada fayyaa ta'e. Hedduu waan bal'aa ibsitee hedduu galatoomii. Akkumaatu jettee waa'een kaansarri qabsoo Oromoo kunii dubbii Itoophiyaa kanaa qabsoo Oromoo keessatti habaqaalanii qabsoo Oromoo akka masheentee akka isiin bilisummaan dhalle godhuudha jeetti namana. Reefuun tana waan tuyte tokko jira. Oosaarratti changing Oromo narrative jechuudhaan hayyoonni Oromoo tokko tokko Oromiyaan ni bilisoomti walabummaa barbaannaa wanneen akkasii yaada sabboonummaa san dhabamsiisne Itoophiyaa fudhachiisu jechuudha kun. Naaraatiivii bilisummaatii fi walabummaa san keessaa haqanii sabboonummaa Oromoo san keessaa haqanii Itoophiyaan naashinaalizimii fudhachiisu jechuudha. Wanni kun bakki institushinni wanni kun keessa gaggeeffame akka ati tuyitetti institushina Oromoon qabdu hayyoota Oromoo waliin qabee hayyoonni Oromoo hundi keessatti reejistar ta'anii every Oromoo intellectual membarii keessatti hidha jechuudha. Kun waan haalaan nama gaddisiisudha. Yeroo namni Oromoo kan baratiin qotee bulaan, dafqaan bulaan, tiifattee bulaan walabummaa Oromiyaatii fi abbaa biyyummaa Oromootiif dhiigasaa dhangalaasee lubbuusaa kennu. Yeroo qeyroon dillisan abbaa biyyaati Oromiyaadha jettee wareegamtutti institushina maqaa hayyoota Oromootiin jaarame keessatti wanni akkanaa kun leellifamuun dhuguma hawaasa kufe ta'uu keenya agarsiisan akka ilaallutti. Maaliif hawaasni tokko eliitiitu ol kaase. Eliitii jechuun uummata barate namoota barate eliitiin hawaasa tokko galmaan ga'uu dandeessu jechuudha. Uummata Tigraay eliitii Mallas Zeenaawii fa'aadhaan durfamtuutu sadarkaa kanaan isaan ga'e. Uummata Eertiraatis eliitii Isaayyaas Afawarqiitiin hoogganamtuutu injifannoo kanaan isaan ga'e sadarkaa kanaan isaan ga'e jechuudha.
nuti mo ka kufnen eliti dan yeccu ni dandam ayon oromo hedduda undami tikawan etiopia kan ummat oromo rat fi e dalalam ummat oromo kan etiopia jala tursisu halkani guya wittifachaji ru undami geru dominate he jiraje etiya ayon walabuma oromiya tamanini seddu jiranillen nimbeka geru media datti gabbahani bakasila ummat dubbatanitti bakasila hojin siyasa hojjetamut bakasila konspiration siyasa hojjetamut achirra mulatani ummata kana shape godani akka ummanni sani masakam godu hindandeyi yaadu masankabatani taun qoftin buankabu yet ummat communicate godani media tasbahani ummata kenya etiopian dinake etiopian simbaftu walabuma oromiya male wonni sibasu njiru Hussein Sora odo Ethiopia juuti didime dabame haile bida so Ethiopia juuti lubbuni sa gala fatante lamma magarsa Ethiopia suso ne yete arra Ethiopia huno akane sagote bakala garba Ethiopia wayimmo Ethiopia male oromia hinjira tura sagantam bakala garba timarara gutina abadan oromia wanje walabuma wanje amufu kana bakala garba ti fi marara gutina infudatan saganta isanir len jirtu yetu saganta jarme isanir geru etiopian san arra kam san akago dajirtu ifani fatti mulachaji argaji rajitu maygalator dura makala man kadaratti ko si wajichu barbada maka keiro romia tv keiro bilisuma romo jukar akumudratti je burjaji guddon qabzo romo ke hetalatte wahe oromumma fi oromia akasuma sammo etiopiumma olke samakutu mulate karatokon wansa bonumma oromo farsu bakkachuudaf alaba abao qabachu gama kanin ammo falla kayo abao onsila jarabe fi umanni kenno gafurtama shantam qabsaha fi behra falla deemudan changing the narrative kana madrotte jennesan senessa hunde sena qabso oromo the cause of the oromo struggle mali sababan qabso oromo kajelo kana jijiru qamna kan jeru kuman dura senjere kumala ma kudaja gafa dr heno gabbita durata a osature wonni aba wona mudura barsisature victim mentality da sirna gabrumati fi sirna gadantuma barsisature wante lucky victim mentality kana firra divne oromon matamasatu tipe yare jinne malanum mata somne kana ba okara aba o fi qamsa won oromo barsisature san irra jelli su qamna kan jidu sun ga fadufe ya da kana qero ke sattis bihabratin habaqalani cha so kero bilisuma oromo kan jedo kun irra guddinna ibsenni baasiyo kalal tutate ya dagama aba otin juru san degara ya da sabbonuma oromo otin juru san degara ibso ta yaratu lalte be dambe ku dandeta inni garam motu ga kero oromo ya jedo kun so ta suta maka ba fate male duran kero mo qofa jeda so ta suta ake gini sai sadu ba jiru inni kero oromo ya jedo kun sila kero mo etiopia to finje de wayiyu wodinni ha sawa demokrasi ha sawa barbada wodinna sawai walkituma etiopia ke tejrachu ha so barbar wodinna ha so etiopia marrafa gomiti akabiti sabab sablam monni brolle oromo jin igesan ke sabulan jeni tumatu mo brojajesu kara akeku mo opd ono jeta bade kana kai kadda dare sunni akatoftati di garu oromo wanje do kana fi oromo wanje do kana tefejeda mon barbaki sawante bawase ke nojela tir suda akatoftati di makan sunni tibay male wodinni dalagu demu the idilo umandike nko banka bu bek kayrom bi ke hajirtu ko banka bu garu abbotin idea sadin deman wor etiopia kana ummata oromo kana tfudachi su nur jira sabbonuma oromo kana gadila fifne jiddu gale satti de bifne sabbonuma biyettin ijaran godu kamna if you remember brand ulenji so in the like yo ada tanta sociologist denni harmo summa doctor bi dalaga jira media oromo ratti gadibe akkamitti sabbonum man oromo etiopia tini jaramu dando kanjel ololo wafaturan iyo kaya dattantade sabbonum ma oromo kana oromo da format fidutun tayin comprehensive solution ala kattim jejjo tatinna ma dada masan formata sabab selmo ta binama bi yesanna no sanjiru hunduma fu akata utti sabbonum ma oromo akidde bisu qamna oromo da fko formata fidajelo kun dina oromo hore jira jedanit oromo burjaje sani akawan sabni tokko sabab ratif qabsahu akawan lammin america tokko lammi canada di debe qabsahu akawan lammin german tokko lammi france ay qabsahu fakke sene ummata kenye burjaje sene bo demo doctor bi kanu adapt gode
Why Romo the Bachuber Badendrova to Pedubada? Why Ethiopia the Bachuber Badendrova, Africa the Badaye? Central focus, Bacasilati Yefetu, Bacasilati Yefetu, similar book is any other can give book is any dislocated with any, Matagani Burjaji Sanjicha. Amma, one till Falmi Fidajuru. Macaque or Major Sunday were as by Uvisa to you will go to the bear. Recon and Argaju, Umasati, in it of Korea Bayada, in it of Komoto Galada Jaya. Durumayu kero lama kalamata ka ume warra maka Ethiopia tin demu kan inni sunu mo fi yu wan burjaje Ethiopia man su hojjechu wan didde wan wajji rakkate gamba qofso as debi a fakkatu male harra si yanni sa ke Ethiopia ma su lachu mujir jo lo romo bi ke hetti di ga fla fe fi ze gatan gala sa jiran ka do go gursi su yala jindu nasal ammas umni kun dabachu qabaychu maltu zubiraiya amma jallise umni kun dabachu qab motu ufi sati fimiti umma toro motu jech qero oro motu jech ore gamnina makenya akuma barakum lama sadeti harras debi rakko bro akan dalchin gad dabate yadu umma ta gujji mariachu jarma ka debu barbachisa umni kun wahe jarma dagum farbadu wahe jarma sindades ufudades waan of dalal san jirtu of ke sattis itizamiti ko bokobana an bekam wala fulduratu bahu wan tattafatani of fi itizamiti ummata fi tatichin fidun danda rakko kana manni ke nyo bachu qaba gade ngenya a biye faranji fenati mal jadan beite manufacturing consent through media wali galtin jirtu garu wa wali galtin jiru fakkeste media ratti yeseta tofta kana ummata ke nda burjaji sajiran wato fi yi wali galtin qaban oto murti waliun jiran oto jarmainin jiran media ma qofarati faggadi bane kuno qere to kasnu ngol nun jide kana talan sirranu dufe yenne ummata burjaje sine akofi barbandi ofne jide humne yadji this has to stop immediately dabachu ka benni ko ho gansi oromon jiru woran jira worka yasi fakkat there is leadership vacuum amma yero amma sitti ho gansi oromo wan hinjirre bakkesa buqamna bakkesa gutu qamna jide worof qadame tata jiru jira kaga nu tasiya ufdem mal jannan ho gan soro mo da bamera enu da bam siso yetten woru misan de graba woru misan an gotin fin ne jidan lamma abiyi right ufuma wajji da bam sisani kani amma motu ho gom sir yaman jiran ne legi chuke yanjur ge chu mitan injuru sariti na manoyu ho gan soro mo wan injire fi nutu bakasan gutu ka borra jide ya ajuru jacha ajuru jidacha so man noro mo baye damako kab ummanin damakin diinu masattu feretti fakkate nyaata mawantaif ummanin dammakin enno akkate waan addaanin beeknef afaanu moromo dubbachu namaala wantaif taaitili namaala wantaif naano dalotaala wantaif amantilaala wantaif dammakin siyaasa yogaa injiraatin ebalun kan kukuni namakan kooti beeki beetaachin dalate miti kana fuu deggaro qabajide akkasi deemawate ummanin kenne nyaata yero lama sadi oradi nyaata meera amma afrafaada nyaata mun sirriiti kanaf gurmuulen maqaq erotti fayyadamani gama gamana burjaji wa fajiran kun I think adabachu qab akkan yalalutti akkan yadutti hayyonni oromo irrajalan sani mali hindu banne worisila wala bumma rafi birmadumma ummata bimotumma ti bilsumma ummata ti amanu kan tiyedde sanif look oromo ka hetti wa ti duga dubatte ina fatilanta duga wan haddoitu dugani na dofti bek dugadu bachu na mabayeti na da namni bayeni motu yu kara gaba bada wa arga da jide wa yadu yoka opidon bitiltati ni wa man irret jaradu ina kende jide wa yadu yoka moko ta investi gora ke jinko sin sobdu kana dugadu jide wa yadu yu at dugadu batte kase jibu bayi ina dofti dugan namni heddu na motu yu dugadu ha dofti sana yodu badde jibba murra afan ka badde tawo na wa jide filate wan tawo rakkon gundu hawasi chicken ke moyo baye sinu banne tae tire ke barbaki suji le tojit wa hojjetu wan gudda de lagu biye wala bomson tabamiti bore ga molubu ga fata lubu na matu dua la fe na matu cecaba dina ge guddo si barbaki sa kabru ma garu flechu ndende to kana ta jitte amara ko kata hajiru malinni hu banno gan hawasa ke ne ke satti wan hin argamini kara sila isaba surra jallisani
karalla afan kana addunyan iskana feti ethiopia ma kana fudadda sagalen jedu kun heddumat ma fuddumachu dande inni already institutioni qaba institutioni jare qaba inni sunennun ethiopia inni sunennun motumma ethiopia inni sunennun wora diplomasi motumma ethiopia qaba kun media le gurgudda qaba dinagge gudda arka qaba deggarsa biyalat irabbiye kesa qaba inni kun one institutionalize ta yede move oromo kesa le nama bitu danda sabona ke sale ne bitu danda ila gar to amri enu makana wante aba orat to gan sabaw mal tajir what is going on be his jarmani kun fadi fiti o gan fi jira chuda wol mame murtese o gan sa jira mu yala jira I don't think so ina gar to be ke hatti wor galan jarmo ta ke ne wor galan hundu mayu hage sani danda manin kan an gon ittifakke sani kan mallaka ittifakke sani akitan ummata ke nya fin dubban yo motumma kan ratti wonde to kota motumma bare da ban nawr ju nagar to Why is this happening? Ethiopia santu institution iwan kabdu tinagge biyalati kadatte budget argattu kan hunduma nama kennettin bitti yadat biyikenne biyeyetti namni tokko million asikennena million dala masikennena million digda masikennena yenin birrin sun bayeti koda million digda for a capitalist person nama dinagge gudda kabu birri digda mai chaada kuma kiyaf kan ki dollar digda nama basu garu nama biyeyette kakennati motuma bitu dande ministeron ethiopia nama digda mai million digdama digdama ko ndite digdama nsaani di bafudu this is just nothing for a billionaire motaka ke sinjuru so motumma gutu bitu danda biye san ke san kana hu ajaiba no tita ku taunka caasan juru kun ummata ke nyirratti wan hojjeta juru wollisto to oromo bitu jira ko ganto ta hawasa bitu jira hawaso ni ke na harran kan ya ga kuma lama ku da ja ku da tarbu ku da deti boda sadarka kam yira jiran biyala akka jiruun biltiginnaa sarka keessa galfatte abiyyi maalidhaa maali nonni jiran sun nabiyyiidha onni jedhu kun dhaadeeffamaan baane manguddoota keenya keessatti waan kanan finne abiyyumatu ummata keenya ajjeesu itti hambeessinaan namni irraa gargale malee ummata keenya baay'ee qorqalbii isaa akka laayyootti hatuun akka danda'amu agartachaa kanaaf ummannis dammaquu qaba ummata dammaqe keessatti akka laayyootti nama sobuu hin dandeettu amma biyya faranjii kana keessatti paartiin lamaa sadii qofa maaliif ta'eetiniin 10-15 ta'uu hin dadhaba ummatatu awa ati paartii kaan irraa maal adda addummaa qabda yaada haarawa maal naa fidde yoon qabaatin immoo maaliif jaarma ijaara jettee sobdaa jedhee ummatatu qabaan biru keessatti garuu jaarmooma tokkicha 4-5 addaan hiratanii ani arsii waan ta'eef ani argee waan ta'eef ani wallagga waan ta'eef ani tuulama waan ta'eef ani islaama waan ta'eef ani kiristaana waan ta'eef jedhanii naannoo fi wannaa himatanii jaarmooma tokkicha 4-5 bixxilatanii warra deeman guutuudha maaliif hawaasichatuyyu hayi abaawwan tokkichuma maal godhu 4-5 fidde jechuu hin dandeenye jechaadha So the environment is conducive. Oromo addan qoduudaf worri kana tattaafachuu danda'u carraa san hawaasichi waan banuuf deeminarraa waan ati gochuu barbaadde ifaa miti kajaarame kan birootu lafa jiraa barbaadde keessa seenii wayyeessi tolchi jechuun waan hin jirreef nam tokkoon oluma ka'eetumaan guyyaa tokkotti waan tokko godhe akkasuma fudhata waan ta'eef hawaasichis kanaaf banaa ta'e diinni akka isa keessa seenu godhe akka jaarmoonni isaa laafan godhe harra sadarkaa hawaasaatitti illee hawaasota keenya keessattis warrummaan kaleessa biltiginnaa dhaadessu fuulduratti as bahee sabboona ta'ee fakkaatee mul'atamu makan ammuma kan this is dhugaa dhaa beeku kun dhugaa namni martu fuulduratti argu warrummaan kaleessa OPD ofi maal jiru faarsaa ture har'a mootuu faallaa isaa nama deemu fakkaata maaf godhan hin jedhu faallaa biltiginnaa dhaabachuun sirrii waan ta'eef garuu immoo uummata sobuun wal sobuun waan bakkaan nuun geenne obboleeyyan kiyya namni oromoo saba keenya saba oromoo walsabuun haa dhaabatu maaliif walsabuudhaan diina of ficcisiisaa jirra walsabuudhaaf diinaaf meeshaa ta'aa jirra walsabuudhaan ofii keenya of tuffachiisaa jirra walsabuudhaan ummata biyya keessa jiru akka kiyyaaf keessanii karaa nagaa bakka nagaa hin jirre ka bishaan ho'aa argachuu hin dandeenye ka bishaan qabbanaa dhuguu hin dandeenye ka bosona keessatti ammoo fincaan ofii dhugaa jiru isaan san akka dararaman taasisaa jirra waan ta'eef wanni itti gaafatamni nutti dhagahame ummata keenya dogoggorsiisu. Ummata keenya karaa irraa jallisu ummata keenya addaan hiruun haa dhaabbatudha. Haa dhaabbatu inni kun ingaa waggaa 150 kunoo diinanni fixaa jira waan ta'eef waggaa 2-3 kana kunoo waan ta'e arginee jirra warri isin faarsitan kun hundumtuuyyuu warra oromoo irratti tarkaanfii fudhatee komaandi poost irratti oofaa jiru waan ta'eef yaadni Itoophiyaa jiru kun hundumtuuyyuu oromoo ajjeesaa jira waan ta'eef yaada Itoophiyaa kana keessaa galtanii oromoo fi oromiyummaadhaan namni wal qabatee akka takka waliin deemu yaada keessan gumaacha. Hujii keessanii noota afaan qofa hujii akka oromoo waliin gurmaa akka wal qaban akka namni wal qabatu taasisa keessattuu nan balee irra deebi'ee hooggantoota amantiitiif irratti deebi'ee dhaamsa dhaamuu barbaada
yeroo har'aatitti namni Oromoo qajaarummaa siyaasaas dhaga'u maraa miti. Namni Oromoo qajaarummaa hawaasaa dhaga'us maraa miti. Kana jechaan maal? Bakka jaarummaa hawaasaatittis nama yoo waamte waamicha gooteef irraa hafu jira. Bakka jaarummaa siyaasaatti yoo waamicha gooteef kan irraa hafu jira. Harki caalaan uummata keennaa harki 99.99 bakka masjiidaatii bakka chirchii bakka galma waaqeffataa jira. So uummanni isin jala jira. Uummata guddaa hagana gahu kana otoo inni dararamu, otoo inni rakkatu, humna isin caalaa hin gurmaahinii fi kan uummanni immoo irraa shakkii qabu teettanii ilaaluu dhiistanii uummata kan akka inni tokko masjiida keessatti, chirchii keessatti, galma waaqeffataa keessatti including activists, aktivistoota Oromoo, miidiyaalee Oromoo, hawaasota Oromoo warra hoogganan hunda quunnamtanii jara keenya uummata keenya qooduun haa dhaabbatu, uummata keenya hiruun haa dhaabbatu, nutis gahee qabnaa, uummanni harki 99 kunoo nu bira jira, galgalaa ganama rakkoo isaa dhaga'uuf ilaaluu dadhabneerraa koottaa bakka takkatti furmaanni keenya waloon jira jedhanii gadi ba'anii hojjechuu qabu. They have to really work for this. Yoo jarri kun hojjetanii uummata keenya dandamachiisan malee there is no moral leadership at this level. Sadarkaa amma jirru kanatti namni dhaga'uu danda'u, namni hundi dhaga'u jechuudha yoo xiqqaate xiqqaate. Namni baay'een dhaga'u lakkoofsaan kan xiqqaataa jira waan ta'eef dandamachiisuu ni danda'an jarri kun. Warri achirraa hafe immoo at least uummata yeroo keessatti qooda fudhachuurraa gadhaafachuu qabu jechuudha. Anis na dabalatee yoo kakuudhaa jiru ta'e, atis obbo Gammadaa yoo kakuudhaa jiru ta'e sis dabalatee. Dhaabbachuu qabna uummanni keenya akka inni tokko ta'u gumaachuu danda'u irra jira. Miidiyaaleen Oromoo kanaaf gumaachuu irra jira. Waan hawaasa keenya qoqqoodu, waan hawaasa keenya wal falmisus, waan hawaasa keenya walitti gargalchu irraa dhaabbachuun daangaa malee barbaachisaadha. Ani kanatti mul'atu kana. This is the solution. In this, yoo nuti jaarraa kana keessatti deebinee akka jaarraa 16ffaatti sirriitti hin ijaaramin, sirrii naftanyaa amma dhufaa jiru kun dhaadannoo qabatee deemaantu jira. Minilik ni dogoggoree, dogoggorri isaa guddaan uummata Oromoo dhabamsiisuu dhabuudha walumaa galatti. Otoo akka Ameerikaan goote akka reediindiyaa dhabamsiisan inni dhabamsiisee jiraate uummanni kun deebi'ee gurmaa'ee ammaan tanaaf nu rakkisu. Kanaafuu tarkaanfiin ammaan booda nu fudhannu dogoggora miniliksan sirreessine uummata kana guutumatti dhabamsiisuudha jedhe Abiyyis beeke. Waggaa 150 himattanii waggaa 1000 akkasiin lafaan kaanii siin godhaa kan jedhan isatu deemaa jira. Haala kana keessatti waa'ee Itoophiyaa faarsinee kan gargar wal qoonnee qeerroo anatu oofaa anatu hoogganaan uummata keenya burjaajessuu waan sirrii hin taaneef wal qabannee waliin deemuun nurra jira waan ta'eef kaayoo fi akeeka diinaatiif waanuma haga xurii qeensaallee gumaachu hojjechuu fi dubbachuu irraa akka namni keenya wal qusatu akka namni bakka takkaatti dhufu waan Itoophiyaa suusee jedhamu kanaa fi waan dogoggorsi hundumaa akka nurraa dhiisan kanuman jajjabeessee dhaabbachuu barbaada fayyaa ta'e. Hedduu gaariidha. Ani gama kiyyaan fixadhee waan siyaafa yoo jiraachuu baate wanni siyaafa yoo jiraate dhaabbadhuun ifxanna. Baay'ee galatoom anis waan naaf hin qabu ittuma jabeessuun barbaada malee uummata Oromoo. This is the only time. Amma yeroo nu qabnu amma. Boru ganama namni hedduun gadi yaa'ee kuunis garasitti walgahii siyaame, kuunis garasitti walgahii siyaame, asittis konfiransii, achittis konfiransii siin jedhanii gargar eegasi qoodaniin booda wanni fiduu jiru. Otoo gargar hin qoodamin keessattuu hayyootiin amantii akkuma amman jedhe kana uummata keenyaaf birmachuu qaban yeroodhaan. Otoo uummata keenya hiramanii achiin booda ammallee akka gaafa 2016 cinaan weellisii cinaan gumii jedhamee namni olola warratti oofuu saniin seeniin dura. Har'as humni Itoophiyaadhaa deebi'ee nu keessatti habaqa alamaa jira waan ta'eef humni sun immoo 2018 irraa jalqabee waan bakka nu geesse waan argitaniif Oromummaa fi Oromiyaa irratti namni waliigalee wal qabatee waliin deemuu irratti haa xiyyeeffatamu kanuman jajjabeessee irra deddeebiin dhaamu barbaada. Because after things happen eegaa wanni tokko ta'een booda rakkoodha. Burcuqqoo yoo cabde deebitee walitti fayyisuu hin dandeenye. Tokkummaa Oromoo erga cabsaniin booda deebifnee walitti fayyinaa homaa miti jedhanii taa'anii ilaaluun hin danda'amu. It is very dangerous. Akkitti nama deemamaa jiru. Namni baay'ee waan nama haasawu kana garuun isaa quba waan hin qabneef gurbaan kun maal haasaa jechuu danda'a ta'a. Basaayinoo waan is going on. Haa taattamaan ilmaan Oromoo marti biyya keessaaf biyya laatillee yaada Oromoo gargar qoodu didu kan keessattuu nam tokko irratti hundaa'ee jaarmaa tokko kan agartee keessa namni hin jirre keessa olii gadhoofan kana didu Oromoon akka wal qabatu yaamicha guddaa irra deddeebisanii taasisuun baay'ee murteessaadha. Kanuma jedha baay'ee galatamu ulfaadha. Hedduu gaariidha. Hayyee daawwattoota keenya marii bal'aa obbo Jamaal Ganamoo waliin goone kanumarraa wanna waliin turuu keessaniif hedduu galatoomaa.
Obbo Jamaal ibsa gorsaa fi dhaamsa jajjabaa uummata Oromootiif dabarsitee fi waliin turuu keetiif hedduu galatoomii isin jechuu barbaada. Baay'ee galatooma isinillee carraa kana naa kennuu keessaniif ulfaadha. God.